gootichi kun mataa isaa gubbaa taa'aa jira dubbisuu sodaate isin isa ijoollee abaara itti dubbachuu sodaate bar jettee ilaalti teette dubartiin maanuu waan naman tuffatin dubartiin gaafa si bira teettee silkii goroggorteef gaafa osoo ati teettu lafaa kaatee uttaaltee ilmoo dhoofteef sirraan lallabde habiibii kiyyaati maqama qoraalii oodha mana keessatti maqama qoraalii oodha mana keessatti maqama mana keessa jirta maqama dubartiin kabajaa qabdu si biratti hiixattee ilmoo ofiiyyuu hin dhooftu dubartiin kabajaa qabdu si bira teettee silkiin goroggortu amma takka wayii dheengadda ilaala tiktokii makana keessatti inni irra ciisee hidhiitan akkana godha maal godha isiin kabiraatii chaatii gooti ta'e rabbiin isii haa beeku silkii kan akkana goggootiin qubaa iyyuu san qabdu qubumaa isan qabdu innillee kophatti kaameraa inni garuu uffifisii waraabaa jiru isiin tiya silkii kabiraatii waliin chaatii gooti natti fakkaate haadha manaatiif abbaa manaati maqaan itti seenteen dhossaan qabu asiqina ammadhu jedhan namichi haada adu jaarsaa jaartii wanni adda baasu jaarsaa jaartii wanni adda hiiku faristi waan kan fedhii walii dhabuu miira walii dhabuu taayimii walii dhabuu kana jechuudha feetu durbumaallee irraa fudhadha tabiibii kiyya amma gowwaan dhiira kenna tokko gisee waa durbummaa fudhateetiin jedhe durbummaa tana maal akka ta'e hin beeku kaka hindiin kun gisee nikaa hidhateetiin jette amma hindii dubartii hindii heerumuu isii kabeettuuni bakka kana kaayatti dubartii san tuquu yakka maqaa dhabuun itti dubbachuu yakka asirra waan diimaa wayii kaayatti waan san se'anatti fakkaate durbummaa taasirraan tuttu isiin illee amma yeroo ammaa kana fa'aa waa durbummaa fudhatan taanaan bar habiibii I don't know fincaanuma fi illee silee irra gabuutee akka fincaan tura bibbeeka bar waa durbummaa fudhate taana waa durbummaa fudhannaan fincaanuma fi illee akka silee irra gabbuu tura bibbeeka silaa osoo tolte fincaan illee akka fuudhee jalaa gatu barbaatti durbummaa fudhate ka durbummaa miti garbummaadha taammaa tunni taammaa tun jechuudha durbummaan dhiironni kenna amma booda fudhatta yoo jiraatte waa durbummaa miti garbummaadha garbummaa fudhatte this is garbummaa way durbummaa fudhate ka daa'ima fuudhe durbummaa fudhate kalaas waa hunda godhuu qaba gisee isin arga gabbuuta illee cammaa jala kaa'uu qaba inni illee durbummaa fudhatee miree dhiiga lafa buuse hin rakkannee bar mudiira nu walii lama habiibii mudiirri nu walii lama mataa isaa irraa gadi hin buutu inshaalla mudiirri nu walii lama tadurii habiibtiitiya tadurii akkasitti shabbeenaan dhagaamu qabbutanii waa durbummaa sanuu irraa fudhatanii aamiin jettee tumanteessi hin jirtu bar ija hidhanii fa fuudhanii gurguranii naga hanteetti ija hidhanii fa abbootiin gurguranii jechuudha taduraanii ka ofii jaalatanii gurguranii jechuudha akka ofii barbaadanii ka ofii jaalatanii gurguranii maatiin kabajaadhaan waliin jiraatan kaammaa kun nikaadhaan duratti seentimeetira 50 deeme erga nikaa hidhatee booda seentimeetira 50 deeme gaafa sargii wal godhatan ammoo qubaayyuun qabdu isiin isa laddesaa taa'u kana isa laddesaa taa'u akkana walittuu giddii walit siistanii argine ma giddii walit siistanii dura waltunganii akka waatiyyoo guyyaa isaa waliin ooltee galgala galtee ta'e waatiyyoo guyyaa isaa waliin ooltee galgala galtee argitanii akkas ta'e dubbi amma mul'addumatti akkana wallaalan ufuman qabbana akkanuma laalti laddatti innillee kophaa isaa harka akkana godha beeta mangistii seenee naf fakkaate kophaa waliin qaban isiin gisee garanatti akkana gootu inni ammoo kophaa waliin qaban isiin illee yaadaan kutteetti gara biraa keessa jirti inni illee yaadaan kutteera gara biraa keessa jira waa dura sargii dura dhumate ka sargii dura dhumatte wanti hundi
sargiillee yoo godhattan gizema jalqabaa ho'aa san godhadha. Gizema jalqabaa gizema tukkusiidha. Gizema tukkusiidha. Gizema tukkusii san godhadha sargiillee. Gizema jalqaba ol fuutan san. Ikoonomiin kee hin geenne kaayyoo qabdaa itti dhiisi habiibti tiimaa si fayyada sargi. Deemi bakka wayii dhageeti. Keekii diqqoo qopheessi. Hiriyoota tantee nama 5-6 qopheessi. Veelloo uffadhuuti. Waan xiqqoo isii godhadhuuti. Bas waan siif isa gammachiisu wayii waan xiqqoo isii godhadhuuti. Saada jedhee habiibti tiyya veelloo kan kee kaadhu. Suuraa kan kee 5, 6, 7, 8 ka'iiti. Albaama keessa ol kaadhutti dhiis. Allaqa. Mish laazim dirqama. Addunyaan arguu qabdi. Akka waan addunyaan argiteef si wajji jiraatu. Dhiirri amma addunyaa tanarra jirtu. Dubartoonni amma jaarsa takka qabna jettan tama isaanuu dhabdan hin jirtanii naamana. Wallaahi dubartiin masaanuu dhabdan hin jirtu. Hundi keessan masaanuu qabdan. Warri jaarsa takka qabdan masaanuu qabdan. Sanuu waa takkaa miti lama si duuba jira bibtiti. Lama si duuba jira. Dhibba keessaa paarsantiin 95 dubartoonni an jaarsa kiyyaa takkitti jettu. Jaarsa kiyyaan takkittiidha. Lakki kiyya jaarsi habiibti tiyya lama si duubaan jiru lama. Fuudhee manatti hin galle malee. Tasii waliin jiga qoodamaa jirtu. Tasii waliin jiga jiraataa jirtu. Lafa icciitiin baasanii. Waa icciitii miti wallaahi. Thank you galatoom sabboonaa koo. Tasii duuba jirtu tasii waliin jirtu dubartiin lamatu jira. Gariin faatii abdii gutattuu taatee rabbiin kiyya haa beeku bar. Waa ni kamasan illee waa hin jiraattu bar. Inshaallah inni as beezama kuma isiin jechuudha mana keessatti akkuma isiin galtee shunkurtii hin murre dhiirri goonaan. Kaachi duubaa tirfiidha. Akkuma isiin mana keessatti galtee shunkurtii hin murre bicha haa godhu. Kuma isiin mikiyaajiitiif kuma isiin hoomar heeriidhaan bittee kaayattu bichaa hin dhabin. Kaachi duuba dantaa isiiti miti. Waa nikaa waa bultii yaa'e doonker dantaa isiiti miti. Inni niin kiyyallee niitii dhiisee silaa haadha manaa ofii dhiisee gizee mana taanii irraa gabbahee jedhe darajaa gadi buunaan heeloo lubbu akkam jirta fayyaa keetii barbeetta reef jedhama reef galtee intalli reef galtee intala bar namittiin tiyya reef galtee namittiin tiyya reef galteetiin amma reefi gara ijoollee galtee naam gad dhufee wanne dhabar eessa jirta atiin gallee gara manaa eenyu si biraa haasaa ta ofiitii fuudheef namitti tan jalaa ka'e bar asiyyuu eenyu si bira akkasittuu ni hinaafaa bar akkasittuu ni hinaaf. Bareedaa kiyya rakkoon qabu adi eessa wallaahi beelahee jira beektaa akka malee wallaahi akka malee beelahee jira bakka wayitii dhufaa jira wallaahi beelahee jira hin dhuftuuree hadha. Kalaas bakka waa fuudhee dhufaa waa bitee dhufu anillee wallaahi waa takka hin nyaanne waa bitee dhufu nyaatee jira bar yaada keessaa nyaate malee. Jaartii isaa taaniin waliin inshaallah ruuzaaf lukkuun lafatti nafne nyaatee jira yaada keessaa nyaate. Eessa qalbiidhaan yoo hin nyaanne si keessaa nyaata bar wasfaatii sitti ta'a. Yoo qalbiidhaan hin nyaanne alhamdulillah itti qalbiin hin nyaanne si keessaa nyaata inshaallah tirii guutuullee osoo kaafatte ruuza kiiloo 50 illee osoo nyaatte si keessaa nyaata. Alhamdulillah bismillah qalbii takka yoo hin nyaanne. Lubbu dhufuuree. Wallahi sila sabaqa wannu takka nu futee dhuftee tinyate xibsi matakka fi buddeena yookaan manatti hojjedhuudha jetti. Manatti hojjedhu biizinasa fiti dabalamte ka. Manatti hojjedhuudha. Laala wallahi hojjetiniin iskalaas bakka fuudhee dhufaa kalaas. Fuudhee dhufaa kalaas oma takka wannu hin jedhini bakka biteetiin dhufaa wallahi bitee dhufaa dhiisi laala dhiisi wallahi bitee dhufaa. Kalaas bitee dhufaa jira. Barjaar sofiiti fu agas midhaddoo soo heerumte karfuuzittiin jechuu bitee dhufaa jira lafa ol kaatee qalaw shittatti shishaan irraan kaayamaa uffanni ni jijjiiramaa qalaw mana keessa buddeenatti bitee ol galaa san nyaatanii ka'aniituma ta'anii shishaa harkisan gizee jaartiin tun itti bilbilteetiin jette haga liifti tuquufin eegu liifti malee bu'a.
jaartiin tu itti bilbille haga liiftii tuqanii fi eegu liiftiin tuqatu liiftii malee yoo liiftiin dhaabate fa'a. Waan biraati jaarseetiin inshallah osoo jaartii fuudheetiin waggaa lama sadii hin genne maadaatii baasasinitti fakkaate dhiirri kenna kun bukuriin kun gallacharraan gara galasiniif fakkaate haga liiftii tuqaniif hin eegu. Liiftiin fayyoo hin jirre jechuudha biyyee nyaate yookaan liiftiin hin jiru amma gaafa intala tana bifa bira dhufu liiftiin hin jiru. Siigalee liiftiin hin jiru miti ree goodda ol bahe goodda lammaffaa dhiibee goodda sadaffaa ammoo fiigichaan bu'aa jira. Asabi gaafa ji'a 8 ji'a 9 surreen tun gadi fiiddi qabattoo tana hadhallee numa dhoosa ima galfata borullee numa dhoosa inumatti qona gara iftaanillee boolluma biraa baasa ji'a hadhallee boolluma biraa baasa gaaf kan qabattoo wannoo dhiisee maasaraa caammaatiin hidhata surre qabattoon boolla baatee dhumatte maasaraa caammaatiin hidhata qabattoo shan mojaa mana keessaa qaba surreen durumaa gaffiitti dhumatte kunoo gizee achi deemu waan achi as deemaa fakkaata. Gizee laaltee jettu achi deemaa raabu Abdalla sila achi deemaa ramu as dhufaa jira hin argine sin Abdalla sila achi deemaa ramu as dhufaa dha galaalan ka beerri mogolee buuftee bar sila Abdalla achi deemaa jira mu as deemaa jira sila laala as deemaa jira naaf fakkaate dha hin daalan habibti qilleensa deemaa raan habibti viitaaminiin keessaa dhumate waan nyaatu takka qabu hafuurri takka keessa hin jiru qilleensa deemaa jiraan habibti qilleensi yaadni mataa nyaate istireesiin mataa nyaate gammachuu waan qabu siniif fakkaataati beera sadii qabaan argite malee gammachuu takka hin qabu bakka wayii gisee dhaqeetiin jedhe gali isan godhu gali makan isan godhu bakka wayii yeroo dhaqeetiin jedhe gali masan godhu gisee bakka wayii dhaqe. Maal taatee gurbaan kun urga fuudhee maal ta'e jedha. Jaartii takka habibi saani waatiyyoon lama hootuutii fi saani waatiyyoon tokko hootu garagara habibii kiyya. Jaartii takka waliin jiraachuudhaaf jaartii lama waliin jiraachuun garagara. Garagara jaartii lamaaf jaartii takka waliin jiraachuun. Sanuu yuumee osoo halaalaan illee fuutanii dubartii dhaabdanii fuutanii. Maashaallah wallahi sirrii gootanis tani qalbiin isaa dhageessan itti fuutanii fiisii haxartanii waliin jiraattan